Filmaadii jechuun ammallee haala labbattiin deeman siree dhalootaa jechuun haala labbattiin deeman keessatti hin dubbanne jee. إلا ثلاثة. Illaa salaasatun jechuun nama sadi malee hin dubbanne jee boleessa. عيسى ابن مريم. Bikhusuusi jechuudha gartee duuba akkanaami banii Israa'iil jechuudha warra banuu Israa'el keessa. Lammii warra banuu Israa'el keessaan dubbanne illaa salaasatun nama sadi malee haala cuucaa kan labbattiin deemanitti hin dubbanne jechuudha. Siree dhalootaa jechuun yeroo kanatti gartee labbattiin siin deeman san saniini siree dhalootaa jedhan. عيسى ابن مريم. Akkanaan naannu gaarattee duuba gaamma namni biraa gartee wanni khusuusa warra banuu Israa'el jennuuf namni biraa dubbateeti jira gaa bakka biraatti ijoolleen xixiqqoon gartee duuba gaamma dubbattee jirti sadeen kana malees. Saniif akkas jennaan. Haaya. عيسى ابن مريم. Iisa ibnu Maryama jechuun Iisaa ilma Maryamii fi Iisa ibnu Maryama. عيسى ابن مريم. Iisaa ilma Maryamii fi وصاحب جريج. wasaahibu Jureejin jechuun mucaa tokko ka gartee duuba gaammallee saahiba Jureejii jechuudha. Ka Jureeji saahiboomee Jureejirra fataname tokko je. Kan Jureeji sabaa isaatiin fataname. وكان جريج Akkanaan naan dhugaa gartee duuba gaa wakaana Jureejun jechuun Jureeji ni ta'e je. رجلا عابدا. Rajulan caabidan jechuun akkatti irra fataname himuudhaa deema. Rajulan caabidan gurbaa rabbi isaa gabbaru ta'e jechuudha. Walam yakun caaliman. Caalimaa miti caabida malee. Akkanuma gartee kanuma ilmiin beeyne kanuma taa'ee rabbi gabbara. Tanaaf gartee duba gaa rajulan caabidan gurbaa taa'eetuma rabbi gabbaru ta'e. فاتخذ صومعة. Fattakada jechuun firraa ni godhate soomma'atan jechuun ammallee gartee duba gaa zaawiyaa yookaan fooqii takka godhatee jechuudha. Fooqii takka gartee duba gaa tan keessa kophaa isaa taa'ee rabbi isaa gabbaru tolfatee je akka as teessa taa'eetiin rabbi gabbara je. فكان فيها. Fakkaana fiihaa jechuun goojjoo san keessa duuba gaani ta'e. فأتته أمه. Fakkaana fiihaa goojjoo san keessatti gartee duuba gaammallee rabbi gabbara yookaan fooqii san keessatti duuba gaammallee rabbi gabbara jechuudha jebboleessoo. Albinaa'ul murtafi'u jechuudha duuba gaammallee akkanaami. Kaana dhugaadha gartee almuhaddabu alaa wahuma kaanu yata'abbadu fiihi ruhbaanu. Fooqii gartee duuba gaammallee lafarraa ol fuudhaniiti akka zaawiyaadhaa kanatti keessa taa'anii rabbi gabbaran namuutti hin seenu. فأتته أمه. Faatatu jechuun isan ni dhufte jechuudha. Inni asuma keessa taa'an galuu mire haatiniin ziyaaramee mucaan gurbaa kanaan laala jettee itti dhufte. Faatatu ummuu haati isaatti dhufte wawweessa. يصلي. Haala inni salaatu jiruun itti dhufte yeroo hundanuma salaataa jebboleessoo. فقالت يا جريج. Yeroo zamana durii gaa salaanni numa jira gaa salaatuun ni jirtii miree inni shari'aa nama maanduraati ma. Faqaalat ni jette yaa Jureeju jechuun yaa Jureejoo jettee yaamte jee. فقال فقال دوبا قام اللي نجي يا ربي. يا ربي يجو يا ربي خيجي أمي وصلاتي. احتمال يا واجبان يجون دغان غرتي واجبني لمن الرقم ولقمم يجون اجابة امي هذا خيا وواتودا في واتمام صلاتي صلاة خيا خنين غرتي دوبا غاسنا في الرتان غني خنا خنا غوتون غرتي نر ولقمم صلاة خيسان جرا صلاة خيسا چبسين او دوفي خنر ولقمم جئتي غرتي دوبا غامل اكمين تهجئ فآثر الصلاة صلاة في الاتيجو هاتنا أبدو haati xiyyanaan dhabdu je'ee salaata filatee faqbala alaa salaati salaata isaarra garagali. Loo kaana Jureejun jechuudha rajulan caaliman jechuun gartee Jureeji odoo gurbaa ilmii beeku ta'e la'aathara ijaabata ummii alaa salaati. Silaa gartee duuba gaammallee haadhaaf owwaatuudha filata salaata guutuurra jechuudha. Salaata cabsee haadhaaf owwaatuudha silaa filata jebbole. Ilmiidhaan beeyne jechuudha. فانصرفت. فانصرفت برا ايديت الرا تبدي غرغلت برا. فلما كان من الغد. فلما كان من الغد قيام بروتي يقمت هماس. أتته. ما اما صلاة بتاتشون اولو جتت اتته يسدفته. وهو يصلي. حالا ان صلاة صلاة مجروني ترفت دوبه. فقالت يا جريج. فقالت يا جريج يا جريج جتن. فقال فقال نجم يا ربي أمي يا ربي خي اجتمع علي واجبان واجب لما نرى ولك امامي أما اللي إجابة أمي هارتي يا أواتشو في وإتمام صلاتي صلاتك يقوتشو خنا لماني نرى ولك أمامي جئتي فأقبل على صلاتي. فآثر الصلاة يجون صلاة في الأتين فأقبل على صلاتي صلاة صار رقرق لدوبة. فلما كان من الغد. فلما كان من الغد يجون قيام برو وقمته. أتته. Ammas gartee guyyaa sadii wal faana dhufuudhaa deemte atatu jechuun isan ni dhufte. وهو يصلي. Haala inni salaata jiruun itti dhufte duuba. فقالت يا جريج. Faqaalat jette yaa Jureeju jette yaa Jureejoo jette. فقال Faqaala ni jee. أي رب أمي وصلاتي. أي ربي يا ربي خيا أمي وصلاتي اجتمع علي واجبان إجابة أمي وإتمام صلاتي. خنر ولك أمام جئت فآثر الصلاة صلاة صافلتي فأقبل على صلاتي. صلاة مسار غرق لمو. فقالت فقالت دوبا غارا أنت نغيا صدفا غرا مرت جت جي. اللهم لا تمت. أن قيو أسد مون دندوتي اللهم يا رب لا تمتو. إذا كان الأجيز ندن قبوتي يا رب إذا كان الأجيز جت. حتى ينظر إلى حتى ينظر أما لالوتي يجور فولنا لالو دي دخنا أما لالوتي إلى وجوه المؤمن. gara fuulleen gartee sagaggaaltota hamma laalutti gartee duuba gaammallee yaa rabbi na ajjeesinii jette. Ani haadha isaatii gartee na laaluu didee eege dide hamma gara fuula sagaggaaltota laalutti gartee duuba gaa yaa rabbi na ajjeesi. Du'aayin haadhaa itti goote gaa. Du'aayin irra qeebalamte gaabboleessu. Duraan namuutuun si hin yaadanneemi rabbiin ifaatti ibse fatadaakara banuu Israa'iila warri banuu Israa'el duuba gaammallee ni haasawan jee. Jureejan jechuun jureejii fi ibaadatahu ibaadaa isaanii haasawan jebboleen. Maali namni akkatti ibaadaa godhu jaaniiti gartee jureejii fi ibaadaa isaa haasawan. وكانت امرأة. Wakaanat jechuun ni taate imraatun intaloon takka baqiyyun jechuun ammallee sagaggaaltittii ka taate يتمثل yutamassalu kamma immaayisi godhamu ta'e بحسنها. fakkiin kan godhamu ta'e bixusnihaa bareedumina isiitiin bareedduu ka'abaluu jaaniiti gartee dubaga isirratti gartee dubagaa fakkeeysan jechuu isin fakkeeysan bareedduu ka'abaluu jaanii haya. فقالت Faqaalat jette إن شئتم gurbuma namti namuma nan arkini ibaadaadha godha jettan jette la namuma nan arkini ibaadaadha godha jettanii jette isin ibaadaa isaarraa maal haasoytan anuman arkin jette odoo nama meeqaan jallise odoo na arkee kalaas gartee duba gaa ibaadaan isin himtan sunuun jirtuu jetteen itti ifaa ibse fitinuuf de. إن شئتم Faqaalat jette in shi'tum yoo feetan لأفتننه. ani isa kana gartee duba gaa ammallee niin jallisa ibaadaa isaa sanirraa niin jallisa jettu wallaahi isiniif hin jallisa. فتعرض Dhuga seetanii jette ibaadaa inni goggodhu tana isin dhugaa seetanii jette. Hanguma nan arkin malee eegana arkee kalaas. Numan jirtuu yaa. Aya. تعرضت له. Kaatee gartee duba gaa dhufte manuma isaa sana qaceelchaa jettee fata'arradat lahu isaaf labbaa galtu ulaa dura gatteeyseef. فلم يلتفت إليها. Falam yaltafit ileehaa balaa tana ijumaan nama shammada je'eeti wa ijaan gallaale. Tana akkana tana akkana salaatuma isaa irratti usee eega qibla garagal ni diide. فأتت راعيا. Faatat birraa isa jibbaannaan gaachi teessee xiqqollee inni itti garagalee odoo ijaan arkee silaa sobamaami. Kanaas gartee duuba gaa ijaanuun garre jalaa dide inni asumaan deebine. Faatat raaciyan jechuun namticha tokko re'ee tiisu tokko dhayxe duuba. كان ياوي. Kaana yaawwi amma kana keessatti gartee isaan ja'a jechuudhaaf deemtii bar gaafumaan achi dhaqe saniin isuma biraa fuudhe je'eetiin cubbuun irra kaaya kakadheetiin ganda keessaa deeme. Akkamittiin duwwaa galaa jetteeti faata duuba gaanii dhufte raaciyan namticha re'ee tiisu tokko dhufte kaana yaawii ilaa soomma'ati gara gartee duuba gaammallee qal'aasaa gara qal'aasaatti ka galu jechu isaan wajjiin achi galu tokko dhufte faamkanatu isaan mijjeeysite min nafsiha lubbuu siidhaarraa isaan mijjeeysite. فوقع عليها. فوقع عليها jechuun raaciin kun gartee isiidhatti hidhaame. فحملت. فحملتني ba'attee jedhu bagaa ilmoodha harkatte. فلما ولدت Yogguma dhalte قالت qaalat ni jette هو من جريج. kunoo laalaadhaa jette yoo kijiba'a jureejjirraa hin mucaa kana dhale jette. Jureejjii isin akkasi faarsitan san sanirraa hin kana dhale jette. Aboo fitinaa bonulaa nutti hin barintan jedhan. Haaya dhufteetuma yoo feete keessummaa si ollaa kee bultee gaaf tokkoon keessummaa achi dhaqee bara achitti abaru akkas na godhe. Wanta biraatii bara. Haaya nu haateessu. Waan jenne. Fa'aatoon jechuun itti dhufan gaabooleen so'ori haadha saboo kun darasa jennee bakka tana keenya nuti sa'edaa inni waan biraa jira. Kan fuudhaniitu bariifan wayii wanta beekaniire. Haaya. فاستنزلوا. Fa'aatoon itti dhufanii fastanzaluu jechuun fooqii isaarraa isa buusuudha barbaadan. وهدموا. Waadamuu ni diigan odoon ragaa maal qabdi intalti tun dhugumaa dhiiroo dubbiin siidhaa odoon jiin waadamuu ni diigan soomma'a ta'u. معته. Fooqii qal'aa isaa duuba gaa duraa diigan bakka ibaadaadhaa bookun Kijibaani taa'ee asii kan zinaa godhu asii tana nu jaaratee as taa'a jedhanii mana isaatii duraa diigan. وجعلوا Waja'aluu ni seenan. يضربونه Yadribuunahu isa tumuudha seenan bar duraan nama rabbii jaanii boo duraan nama rabbii seene kun edaa quduraa rabbiitu bakka tana taa'a jaaniiti tumuudha seenan. فقال Faqaala duuba gaani jee ما شأنكم amoo maaliif na tumtan jeen قالوا maaliif mana kiyya diidanii maaliif na tumtan hoo jeen قالوا qaaluu ni jaan زنيت بهذه البغي zaneeyta bihaazil bagiyyi jechuun sagaggaalummaadha dalayde sagaggaaltittii tanatti jaan duraanuu sagaggaaltittiidha isiin naamusan qabdu atis kunoo waliin naamusa dhabdee jaaniin فولدت منك fawaladat minka kunoo sirraa dhaltee jaan قال أين السبي qaala ni jee eyna sabiyyu mee mucaan narraa dhalte sun eeysa jira je فجاءوا به fajaa'uu bihi mucaani fidanii فقال faqaala jureeyji ni je دعوني meen xiqqo na dhiisaa hattaa usalliya حتى أصلي hammaan salaatutti mee na dhiisaadha jeeme لا fasallaa ni sagadee فلما انصرف amma rabbi waywaatee ni sagadee falamman sarafa hogguma garagale أتى السبي mucaadhan ni dhufe فطعن في بطنه faxaana jechuun ni waraane fi baxnii garaa isaa keessa quba isaatiin ni waraane وقال يا غلام waqaala ni jee yaa gulaamu man abuuka من أبوك yaa mucaa kanan abbaan kee eenyuu jee ibbeeytaa ifi mijeenate قال فلان egaa ragaan hin jiru qaala duuba gaa mucaan xiqqaan ni je فلان الراعي fulaan irraa yaa baluuti re'ee tiisusani kaa jeen فأقبل abbaan kee yaa baluu re'ee tiisusanii jeen haya فأقبلوا على جريج faaqbaluu ammaan tana as garagalan jureejitti yuqabbiluunahu يقبلون ka isa dhungatan haala taaniin ويتمسحون به maa jedhan eenyu ee man abuuka jeen haqiiqatti ree namni inni irraa uumame isumaa mire haya ويتمسحون به ويتمسحون akka shari'aatti illee gaa yoo qeebaluu baatte shari'aan laakiin abbuma gaa haqiiquma ويتمسحون به isa haquudha seenan وقالوا nurra laalin akkanan seen nurra laalin waan nuti intalaa akkas nuun jee nu dogoggorsiis ja'anii gartee haquudha seenan وقالوا وقالوا ni jannabnii laka soomacataka min dahabin نبني لك inumaa hu ati nama jabaadha fooqii teessan tan diine san dahabarraa sii jaarraa jedhan dahaba oli qabnee dahabuma diimaa kanarraa sii jaarra achi keessatti ibaadaa gootaa jedhaniin قال لا qaala laa lakkii gartee duba gaa dahabarraa naan jaarina أعيدها من طين walaakin uciiduhaa min xiin dhoqqumarraa naa deebisa كما كانت uciiduhaa isii naa deebisa min xiin dhoqqeerraa kamaa kaanat akkuma duraan taatetti gartee mee dhoqqeerraa naa deebisa jeen ففعلوا akkas dalagan وبين akkasi gartee duba gaajaaranii fi kunoo mucaan tokko ka dubbate kanaa jee xiqqeenyatti وبين سبي kalamaffaadhaa wabeynaa sabiyyun jechuun odoomtuma gartee mucaan tokko ka sadaffaa dubbachuu deema tokko ciisaadha tokko mucaa kana wabeynaa sabiyyun jechuun ka sadaffaadhaa odoonuu mucaan tokko yartadi'u يرتضع من yarda'u jechuun hodhuutuu min ummii haadhasaa harma haadhasaarraa odootuma hodhuutuu yaa فمر رجل راكب famarra jechuun ammallee bira dabruu fedhaadhaan dhufe rajulun raakibun gurbaan yaabbataa ta'e tokko على alaa دابة alaa daabbatin faarihatin على دابة فارهة alaa daabbatin faarihatin jechuun gartee gaangee misijjirii jechuu gaangee akkaan deemtu takka irratti jechuuf de gaangee وشارة akkaan deemtu takka irratti yaabbataa haala ta'een dhufe washaaratin jechuun ammallee gartee duba gaa meeshaa hasanatin gaarii irratti yaabbataa ka ta'e tokkootu itti dhufe jechuu gartee ka meeshaa gilaazaa fi waan isiidhaa kana babbareedduu irraa qabu kanaan gartee duba gaatti dhufe فقالت أمه faqaalat ummu haati isaanii jette hoggaa gurbaan kun shakaka godhaadhaa bira kute اللهم اجعل ابني اللهم اجعل ابني مثل هذا جتون يا رب المخي خانا akka gurbaa kanaa naa godhi jette obboleen halaalan laalcha tolu kakunoo gartee duba gaa gaangeen inni irra deemu gaangee ajaa'iba akkanaa akka darajaa tana qabu naa godhi jette isin فترك السبي darajuma duniyaa tana laalte فترك السبي eega fataraka sadiya jechuun mucaan gartee duba gaammallee harma siidhaan gadi lakkise وأقبل إليه waaqbala ilee gara gartee duba gaammallee gurbaa kanaa gara gale فنظر إليه gara gurbaa kanaa achi laale فقال faqaala ni jee اللهم لا تجعلني مثله yaa rabbi gurbaa akkanaa nan godhin jedhe ثم أقبل akka على qaalichaanaa yaa rabbi nan godhin jedhe ثم أقبل على ثديه eeganaa harma isaa irratti deebi'e فجعل يرضع fajacala yartadi'u yartadi'u luuguun as seene فكان